Daawwattootaaf hordoftoota TV Mo'aa nagaa Waaqayyoo bakka jirtan hundumaatti sinaa qaqqabu. Sagantaa maaddii maatii qabannee isiniif guyyaa har'aa dhiyaanne irraa sagantaa maaddii maatii qopheessee kan isiniif dhiyeessu an Ingidaa Firrisaatiif akkasuma qabbanee hundeessaati. Tolegaan daawwattoota keenyaa nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u akkam jirtu. Nagaan hundumarra caala. Kanaaf Gooftaan Yesuus Kiristoos nagaa koo isiniifan kennaa. Nagaa koo isiniifan dhiisa jedhee ammas daddabalee nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Ameen. Akkam jirtu fayyaa keessanii sagantaa kanatti guddaa akka gammaddan abdachaa. Egaa amma immoo sagantaa torbee kanaa qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Sagantaa kanallee hiriyoota keessan itti feeraa wala feeraati. Maatiin illee sirriitti itti fayyadamaa maaloo isin gargaara. Gatii nuyi lamaan barsiisneef utuu hin ta'in dubbiin Waaqayyoo waan mana keenya keessaa sirreessuu qabaa. Dogoggora keenya nutti agarsiisa. Waan qabannee deemuun nurra jiraatu nutti agarsiisa. Kanaaf itti fayyadamaa. Yaada qabdan immoo akkuma kanaan dura gochaa jirtanii. Warri kadhataan nu deeggaraa jirtanis kadhata keessaniin itti fufaa Waaqayyoo isin haa eebbisu. Maaliif addunyaa maratu itti fayyadamaa jira sagantaa kana? Kanaaf yaada keessan nu gumaachuu hin dhiisinaa. Waaqayyoo isin haa eebbisu. Eeyyanigaa achumaan kan si yaadachiifnu immoo warri feesbuukii fayyadamtanii peejii yookiin immoo fuula maaddii maatii jedhu qabna. Fuula maaddii maatii irratti warra nu gaafachaa jirtan jirtu gaaffii amma dandeenyu isiniif deebisaa jirra. Gaaffii tokko tokkollee kan nu hin gallinis kan nuyi callisni jira. Haa ta'u malee barreessuu keessanitti baay'ee isin kabanyee galatoomaa isiniin jennee irraa ammayyuu akkuma kana yaada qabdanis fuula sana keessa lixaatii hiriyoota keessaniifis akka isaan ilaalan sheer godhaa fi isinis ofuma keessanis immoo fuula sana irratti nu hordofuus hin dandeessu. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Egaan sagantaan keenya itti fufinsa kan isa darbeeti. Yeroo darbe si yaadachiisuuf kan nuyi amma itti jirru kitaaba qulqulluu keessatti abbootii manaa fi haadhotii manaa barreeffaman tokko tokko fuunee waa'ee isaanii mana isaanii keessas haala isaanii macaafa qulqulluu waan jedhu irraatii dadhabbii isaan qaban irraa jabina isaan qaban irraa wantoota barachuu qabnu yeroo walii wajjin barachaa adeemnuudha. Har'as isumatu itti fufna. Kan nuyi jalqabnee jirru immoo baay'ee beekamoo kan ta'an namoota biratti kan beekaman namooti illee yeroo wal eebbisanis yeroo gaa'ela eebbisanis manni keessan akka Abrahaamiif Saaraa isiniif haa ta'u ittiin jedhan bal'inaan kan ittiin beekamanidha. Jarri kun immoo namoota tokko tokko immoo hin ta'u akkasitti waliin hin jedhina maal isaan fakkeenya gaarii hin ta'u hin ta'ani jedhanii akka isaan mormii kaasan isinitti himneerra. Haa ta'u malee immoo sagalee Waaqayyoo maal jedhaa? Sagalee Waaqayyoo keessaa fuunee walii wajjin ilaallee. Dadhabbii isaanii irraas jabina isaaniis wal bukkee qabne ilaallee irraa barachaa adeemnaa isa jedhuudha. Egaa har'as Waaqayyoo nu gargaaree immoo egaa akkasittiin itti fufuudhaaf eeggattiin nu ga'eeti. Kan nu irraa jalqabnee turre Saaraa irraa jalqabnee haadha manaa irraa jalqabnee yeroo jalqabne immoo dadhabbii isaaniitu hin ta'in jabina isaan qaban. Haadha manaan kun jabina maalii qabdi? Abbaan manaas jabina maalii qaba jedhus itti fufnee ilaalla. Kan Saaraa kan torban darbee kan nu ilaallee yeroo waamichi. Qe'ee turan keessaa biyya turan keessaa ba'i jedhee Waaqayyoo seera uumamaa boqonnaa 11 irratti Abrahaamiin bira ga'ee isheenis biraa namne hin mormine garaa kutatteetu abbaa manaasee duukaa lafa kallattiinsaaf biyyi isaa hin beekamne Waaqayyoo bakka jedheef duukaa ba'uunsee jabina ishee guddaadha jenneeti kan torban darbe kaafne jechuudha. Kana duwwaa immoo tun ta'in abbaa manaaseeti bara jiraatte keessatti immoo hin bitamtiif turte. Yeroo bitamtu immoo keessumaa sagalee Waaqayyoo akka jedhutti. Gooftaa koo jettee waamte turte masoo ta'e hin beeku. Haa ta'u malee kabaja mul'isa qoosaa miti kabaja mul'isa hin bitamtiif turte gooftaan koo akkas ta'an jette. Kanaafi Pheexroos irratti barreessaa Pheexroos irratti inni barreessee dubartii ulfina qaban fakkeenya keessa isii fudhate. Warri alaan of kuuluu dhiisanii akkasii keessaan of kuulanii akkuma see ta'uu hin danda'u jedha. Isheenis hin bitamtiif turte bitamuu see immoo. Gooftaa koo jettee mul'isaa turte qabxii lamman kana ilaalle jabina seeroo darbe jabinni see har'as itti fufee jira jechuudha kan laallu. Egaa har'ammoo manni jabinni seenni gara biraan immoo jennee ilaalla jechuudha jabina baay'ee qabdi gaan saaraanii manni jabinni seenni gara biraan keessummoota jaalalaan keessumsiisti yookiin simatti turte keessummoota mana see dhufan jaalalaan keessumsiisti yookiin. Jaalalaan simatti turte sagana dubbii Waaqayyoo irraan ilaalla seera uumamaa boqonnaa 18 lakkoofsa 6 irraa ilaalla jechuudha.
een seera uumama boqonnaa 18 lakkoofsa 6 yommus Abrahaam ariitiidhaan gara dunkaana isa saaraan keessa jirtu dhaqee dafiiti daakuu ba'eessa qodaa safara 3 sukkuumi bixxillee tolchi jedhe. Ofii immoo gara lafa saawwan jiraniitti fiigee dibicha ba'eessa foonsaa laafu tokko fuudhee dargaggeessa tokkotti kenne. Innis harka ho'ee hin qopheesse jedha. Kanaaf keessummaatitti dhufe baay'ee booddee kan Abrahaam yeroo dubbannus kanuma kaafna. Lakkoofsa tokkorraa kaaftanii yeroo biftanii Abrahaam yeroo saafa balbala dunkaana isaa dura taa'ee otuu jiru Waaqayyo qilxuu mamree biraa isatti hin mul'ate jedha. Waaqayyo jedha iddoo kanarra. Itti mul'ateedha. Amma bifa ergamaatiin mul'ate ergamaadha warra jiran jiru Waaqayyo warra jiran jiru Waaqayyo jedha afaan Oromoo irraati. Abrahaam ol ilaalee namoonni sadii isa dura dhaabbachuu isaanii arge. Namoota sadii arge keessummoota arge. Kana booddee hin kadhate mana isaatti kottaa na biraan darbinaa surraa sun duratti argadhee yoo ta'e boqodhaa waama tokko fudhadhaati mana kooti ba'a yeroo jedha kana fiigee dunkaana seen keessa jirtu keessatti immoo dafi hariitiidhaan daakuu mana fuudhiiti bixxillee maal godhi tolchi ittiin jedhe. Iddoo kanarratti keessummoota simachuudhaa fi nyaara guuruusee maalinatti fidde immoo otoo natti miniitu kana natti taa'i. Dursee natti nama turtee mana keenya keessa wanta inni jiru beettuu waan tokko waan jettu hin jedhu mataa qulqulluutu deebii tokko hin jiru itti mee jedhamani hin dhiis hin jenne iddoo kanarratti jechuudha. Kanaaf iyyuu keessummaa simachuudhaanis kan garaa nama ciibsituudha jechuudha. Garaa abbaa manaa ciibsituudha jechuudha. Jabina cimaa qabdi. Kunis mana tokko tokko keessatti keessummaa fidanii fiduu geessuuf dhiisuu mataasaa. Walitti bu'iinsa kan kaasu jira. Abbaa manaa tokko tokko jira. Otuu humna isaan ilaalin, otuu jireenya isaan ilaalin, otuu waan tokko ittiin ilaalin, otuu gola ilaalin kan geessu jira. Amma isa kanarratti iddoo kanarratti taa'aa jedhee dirqisiisee dhaabatu hin teenyas hin jenne jarri. Ofii manatti waamee boqodhaa gaaddisa mana kan jalaatti jedhee ofii immoo dhaqee dibicha barbaadu deemee iseedhaan immoo dafii waan ittiin kun hojjetamu daakuu kan godhi bukeessi sukkuu miti maal godhi tolchi ittiin jira. Diduu seen arginu hi'eechuu seen arginu finciluu seen arginu jechuudha. Kanaaf kun mataa isaa fakkeenyummaa gaariidha. Dhugaadha baay'ee fakkeenya gaariidha maaliif Ibroota keessattis kakuummoo haaraa keessattis sagalee Waaqayyoo keessummoota simachuudhaaf wal dorgomaa'edha. Keessummaa simachuun sagaleema Waaqayyoo keessattillee abboommiidha jechuudha ajaja jechuudha. Kanaaf keessummoota simachuuf wal dorgomaa'edha. Kanaaf saaraan isa keessaa eebba kana hirmaatteetti jechuudha. Keessummaa jaalalaan simachuu seerraa kan ka'e. Har'allee namooti keessummaa jaalalaan simatan jiru. Deebi'ee immoo keessummaa manatti hin fideen immoo warri jedhanis jiraachuu danda'u. Hin beeknu egaa mana mana keessa waan adda addaa jira gatii ta'ee fi amala adda addaa qaban ammi gatii ta'ee fi keessummaadhuma akkam natti fidedhanii. Ega keessummaan ba'ee kan wal lolanis jiru jedhama egaa. Kanaaf keessummaan eebba keessummaan dhufuunsaayyuu maaliif sagalee Waaqayyootu nu abbooma gatii ta'ee fi keessummaadhaaf jedhaniillee kan manni isaanii jeeqamu jira. Al tokko tokko la akkuma ati sila jettee mana keessas beekuun dhiirri barbaachisaadha. Waan jiruuf hin jirrellee gaafatee keessummaan fidaa jira akkam waa jira wanti dhugamu bunni jira mana jira jedhee yoo laaqana ta'e wanti nyaatamu jira jedhee dursee itti mee gochuun gaariidha. Asumaanis egaa barumsa gatii ta'ee fi kanadha. Garuu saaraarraa maal baranna nuyi hajiraatu sadhibus dingatuma akka tasaas abbaan manaa keessummaa yoo fidee dhufe akka saaraa gammachuudhaan hasimannu harmooti. Baay'ee gaarii waanuma qabnuun akaayisa ta'u bunas haa ta'u waanuma ofii keenya nyaachuuf jennullee qoodnee yoo kennine gaariidha. Eebba nuu ta'a Waaqayyoo sinaa eebbisu. Dhabuun jira. Mana keessaa dhabuun jira beekamaadha. Garuu namni tokko tokko wanti keessummaa hin jaallanne hin jirani. Baay'ee jiru. Otuma jiru. Otuma gochuu danda'anii. Otuma simachuu danda'anii. Kan jibban. Kan nyaara guuraan akkasii la jette falan qabu keessumaa biratti dubbatanii ciniinnatanii nyaaratti bidanii nyaatumachi qopheessanii nyaadhu na dhukkubaranii gaafa keessummaan soku abbaa manaatti kan ija baasan dubartooti jiru dhee shakka. Nabaman. Kanaafi irraa baran jechuudha keessummaa simachuun kan isaan ittiin beekaman keessaa Abrahaamiif saalaan ta'uu kanaa
keessumaa sima churraan kan ka'e mataasaa ergamaa waaqayyoo as ta'u waaqas ta'u mana isaanii keessatti keessummaa teessaniiru jechuudha. Kanaaf bu'aan keessu. Ituun beekinii yoo jedhama. Ituun beekin ergamoota waaqayyoo keessummaa simataniidha. Kana jabinni isaanii tokkoyyuu. Ituun beekin ergamaa waaqayyoo simataniidha. Kanaafi keessummaa simachuun kasaaraa fakkaatu malee kitaaba qulqulluurraa bu'uura qabna. Yeroo baay'ee namni fakkeenya manni kan waaqayyooti bulaa jedhamani afaaniin jedhu malee warra tokko tokkommaa manni kan waaqayyoota jedhu sana kan hin hiikne jiru. In jedhama namoota tokko tokkoofitti dhiyeessuu kan hin barbaanne keessummaa kan jibbanii ganaa yaaddoon kan qabu keessumsiisaa hojjechuusaa nyaachuusaa waan addaa kan yaadda'an jiru. Haa ta'u malee manni gaariin keessummaa simachuudhaanis hin beekamaa. Sagalee waaqayyoos nu deeggara jechuudha waaqayyoof galanni guddaana ta'u. Ameen. Egaani kallattii dhumaan sattaanotti na dabarre gaariidha yaadan. Amma cimina seessaa daffaatu dabarre afuraffaadha kan nu haasofnu. Yeroo kana jennu ragaas ni ilaanna. Amantii irratti waa tokko daftee amanuu irratti dhadhabdu taatu iyyuu malee yeroo isheedhaaf ta'ummoo dubartii galateeffattuudha dubartiin kun. Yeroo isheedhaaf ta'u yeroo isheedhaaf raawwatu wanta isa harka keessa galutti immoo nama deebi'ee waaqayyoon galateeffatudha. Malee akkuma gungumteetti gungumtee nama haftuu miti jechuudha. Kanaaf akka ragaatti seenuu uumama boqonnaa 21 lakkoofsa 6 hamma 7 irratti hin argina. Tarii ibsa kana hin laanna. 21:6-7 akkana jedha. Shanii kaanee yeroo ilmi isaa Yisihaaq dhalatee fi Abrahaam nama waggaa 100 ture eega jedhee booddee Saaraanis waaqayyo sababii an ittiin kolfu anaaf kenne warri dhagaan hundinuus anaa wajjin in kolfu jettee itti dabaltees Saaraan mucaa hoosisuuf jetti jedhee Abrahaamitti himuu eenyutu yaadare an garuu bara dullumaatti ilma da'eeraaf jettee. Amen. Jetti. Amen. Jalqabarratti amantiidha bagga'oo kolfite. Gaafa waaqayyo mucaa siifan kenna. Gadameessi kee mucaa hin baata. Yeroo waaqa hojii dheettime sanatti hin kolfite haala see yaadde. Yeroo seen gooftaan koo dulloomeera jette sana yeroo sana gooftaa kan isin jette keessaa Peteroos irratti inni barreeffame sun. Ani sichi dulloomee lafa guureera. Wanti dubartii irratti mul'atu sinatti hin mul'atu. Ji'aan kan itti mul'atu jechuudha. Abbaan manaan koos isa jedhu gooftaan koos afaan Oromoo abbaan manaan koodha afaan Amaaraa gooftaa koodha. Gooftaan koos dulloomeera jedha. Hin kolfite Saaraan maaliif kolfite jedhanii itti ergamaan sun. Kan isheen kolfite kolfaa amantii miti. Amantii dhabuu ishee waa baay'eedhaan booddee laalla. Amantiin ishee baay'ee gadi bu'aadha. Haala isheen keessa jirtu laalte haala ishee dulluma ishee yeroon isaa darbuusaa. Sichi dhugumaa jettee isaa habaruma na goomsuudhaaf kan haasa'e miti jeen isa kolfame. Isa ga'oo kolfuudhaan kolfa qoosaati. Amma garuu yeroo wanti kun harka ga'u kolfa isa dhugaa kolfa isa galataa. Amen. Mucaa hoosisuuf isa kaate. Mucaa baachuuf isa kaate. Eeyyatu kana Abrahaamitti maree dhagee jette. Kanaafi akka namooti kolfa sasana miti amma kun kolfa galataati. Waaqayyoo galanii guddaana ta'u. Kanaafi nama galateeffatu turte jechuudha. Nama galataa turte. In galateeffatti. Kun jabina seete jechuudha. Yeroo hundumaa maalifii waaqayyoo nurraa galata barbaada. Galata barbaadannaa kutaa kana keessatti Saaraan in kolfite warri kaanis illee dhufanii na wajjin kolfanitti. Akka kolfanii dubbata lakkoofsa 6 irratti illee akkas jedha. Warri dhagaan hundinuus anaa wajjin hin kolfu turaniidha. Hin kolfaniidha. Jetteedha. Kolfaniiru jechuudha. Kolfuun immoo mallattoo gammachuuti jechuudha. Waan waaqoo dinqii kana godhe ilaala jaartii dulloomtuu kuni kun nama dhiba da'uunse jechuun. Ammatu tarii bara kana ta'ee miidiyaa addunyaa irratti iyyuu beekamaa jechuudha. Sagalee waaqayyoo amma addunyaa irratti labsamaa jiraniire wangeela addunyaa irratti. Ammatu yeroo darbe. Yoo dhuma dubartii waggaa 67 naannoo Goorooti mucaa dhiiraa tokko deessee baay'ee sooshaal miidiyaanis TV'dhaanis baay'ee beekameera. Dhugaadha.
kan seemmoo umriin ishee garas. Ishee garas baay'ee dulloomteetti jechuun akka namaatti dhumeera jechuudha. Akka waaqayyootti garuun dhumu. Waaqayyo biraa homtuun dhumu. Asumaan ergaan isiniif qaba. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin gatii keessa koo dhufeef hin dubbadha. Ilaa warri dhaggeeffachaa jirtan. Ilaa barri deemeera. Sichi kakuun koo dhuguma raawwataa. Sichi keessumaan kallattii dhumaan mucaa da'a ilaalchise. Ilaa waaqayyo akka saaraa bara dullumaa keessa mucaa baachise mucaa sin baachisa. Ameen. Keessa koo dhufe ergaadha fudhadha. Ameen. Jaaloo danaa magaa yaadoo namaas. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin isiniif ta'a. Hin ta'a fudhadhaa maqaa Yesuusiin. Ameen. Ilaa gadda keessan gammachuutti geeddare kolfaan isin guuta. Umuriin darbeera. Sichi moo warri jechaa jirtan, sichin da'u warri jettan, warra abdii kutattan waaqayyo gammachuu isiniif godha. Mucaa isin baachisa. Ergaa kana fudhadhaa maqaa Yesuusiin. Ameen. Ifama ergaan gatiinatti dhufee fi waaqayyo ulfaatu. Hallelujah. Daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtanii TV Mo'aa sagantaa maddimaatiiti. Kan nuyi irratti mari'achaa jirru waa'ee Abrahaamiif Saaraa laallee jireenya Saaraa irra jirra. Saaraan ciminni isheen qabdumaa inni akka haadha manaa tokkootti jenneetu qabxii 4:7 darbee wajjin 2 kaafnee isinitti dubbachaa jirra. Egaa ammas hin xumurree sagantaan keenya itti muufaa nu waliin turaa isiniin jenna. Tolegaan daawwattoota keenya akkuma daawwachaa jirtanii baay'ee namatti tola dhuguma Saaraan hin galateeffatteedha. Nama galataa ta'aala. Gungummii keessaa ba'aati nama galataa ta'a. Galataan immoo moo'icha argama. Ameen. Galataan moo'icha argama. Gungummii keessaa ba'a. Abdii kutannaa keessaa ba'aati. Galataan guutama. Kanaaf Saaraan jabinni isee inni guddaan hin galateeffatti turte. Kan dadhabin amantiitu hin ta'in. Yeroo argattummoo nama galateeffatu. Yeroo argattummoo galateeffatte. Isin immoo utuma hin argatin galateeffachuu jalqabaa waaqayyoo wayii godha. Ameen. Ameen. Egaani Abrahaamitti hin darbine gaariidha egaa kan Saaraan mana jenne. Abrahaam immoo akka abbaa manaattis wanti tokko tokko lachuu isaanii koman waan ta'e jira isaanii fi lachuu isaaniitti jechuudha. Qoba qubaatti wanti isaan qaban jira. Fakkeenyaaf tokkoffaa irratti innis salphaa miti kan isaas. Sagalee waaqayyoo kana eega dhagahee booddee otuu hin shakkin waamichi kun eega sagalee booddee otuu hin mamin haadha manaa fi ijoollee isaa wajjin ka'ee biyya hin beennetti deemuunsa cimina isaa guddaadha. Abboomamuu waaqayyoof inni qabu jechuudha. Nama waaqayyoof abboomamuudha. Nama sagalee waaqayyoo dhagahee abboomamuudha. Seera uumamaa sila dubbisnee irra boqonnaa 12 lakkoofsa 1 kaanee. Waa'ee Abrahaam baay'isee dubbata. Abrahaam waamamee biyya isaatii ba'uusaayidha. Waaqayyo gaaf tokko Abrahaamiin biyya kee keessaa lammii kee keessaa maatii abbaa kee keessaas ba'iiti gara biyya ansi argisiisu dhaqi. An saba guddaa sin godha. Sin eebbisa. Maqaa kee nan guddisa. Eebba sin taata. Warra si eebbisan nan eebbisa. Warra si salphisan nan abaara. Qomoon biyya lafarraa hundinuu sababii keetiif in eebbifamu jedheetu itti fufa. Kanarratti Abrahaamii akkuma waaqayyo isatti dubbatetti ka'ee in adeemee jedha. Waan tokko hin jiru. Gaaffii gaafate hin qabu. Yoo akkas ta'e attam ta'a isaaba hojjete hin qabu. Waan tokko iddoo kanatti. Waama tokko hin jiru. Waaqayyoos kan inni ittiin jedhe immoo ka'ee lammii kee keessaa maatii abbaa keessaa gara biyya ansi argisiisu jedhe malee kanadhee waan argisiisu hin qabu. Sin argisiisa ati dura ba'ii ansi hin argisiisa ittiin jedhee waaqayyo. Kanaafi. Waan tokko hin jiru. Attan immoo biyyi sun eessa keessan jiraadha. Horii kootiif margi jiraa laata. Bishaan ga'an immoo jiraa laata. Attan maallaqa qilleensa isaa namoota achi attamu. Kana gaafa namni immoo lafa tokko irra deemuuf kaanu. Hin jiru. Innis akkuma kana dhaga'een abboomamee lafa jiru keessa hin ba'ee adeeme jedha. Kun nama dinqisiisa. Cimina bulchaa mana sanaati. Warra isaa wajjin ba'uu qaban hundumasaa. Abaluun fuudhee deemuunsaa dogoggora turee jedhamee jira. Looxii warra hin waamamne fuudhee deemuunsaa gatii isa kaffalchisee ta'uu danda'a. Amma maalis ta'u garuu inni akka nama mana geggeessuutti murtee kana murteessee haadha manaa isaa wajjin hunduma isaa fudhatee deemuunsaa akka bulchaa mana isaatiitti jechuudha. Mataa manaa akka ta'utti kana gochuunsaa
baayyee na dhibana. Maalifi kun baay'ee cimina guddaadhaan jedhan. Maalifi iddoo tokko deemuun baay'ee nama sodaachisa. Mana jijjiirrachuun illee. Manuma jijjiirrachuun amma nuyi hojii mongeelaaf jennellee doomee qatti deddeemneerraa ituu jalqaba lafa jirtuun ka'in sodaa guddaatu namatti dhaga'ama. Maalif biyya hin beekne yeroo dhattu ijoollee guurtee deemtaa qodaa kaasanii deemuun jira. Waa hedduutu jira. Baay'ee baay'ee murtoo gaafata jechuudha. Baay'ee nama sodaachisa jechuudha. Waanuma iddoo keessumaa iddoo baranii ba'ee nan jiraadhaan jedhu namni jalqabatu keessumaa iddoo jijjiirratiin waanuma jiraatu. Yoo jalqabaa irratti waanuma baduutisaa. Akkasitti. Jireenyi naannoo isaa malee achi jira dheeyyaatu. Eeyyaadu. Eeyyee. Haruma illee jiru namoota akkasillee ergaa isiniif ta'asini maafillee wanti kun isin fayyadaati furadhaa. Maaliif kan waaqayyoo isinitti dubbatee sodaatanii taa'aa jirtan namoota hedduu ta'uu danda'a hin sodaatinaa. Waaqayyo isiniin jedheera taanaan sirriitti adda baafadhaati bara waaqayyo amanamaadha. Akkuma Abrahaamiin geggeesse isiniin illee isin geggeessa. Fakkeenyummaa kana fudhadhaa. Eebba maatii keessanitti hin hirrisinaa. Maaliif ajajamuun aarsaa qalma dhiyeessuur hin caala jedha. Ergaa Saamu'eel keessaa. Qalma dhiyeessuurraa hin caala. Waaqayyoof abboomamuun sagalee waaqayyoo dhaga'anii deebii laachuun qalma aarsaa dhiyeessuurraa hin caala jechuudha. Kanaaf waaqayyoof ajajamuu gaariidha jechuudha. Anaaf ajajamaa tolee jettanii yoo anaaf ajajamtan eebba lafaan nyaattudha Isaayyaas keessaas. Kanaaf waaqayyoof ajajamuun eebba nama nyaachisaa adaraa eebba ofitti hir'isinaa. Fakkeenya gaarii kana Abrahaam faarraa fudhan. Qabxii lammaffaan baay'ee irra turru. Waa'ee saaraa irratti kaafneerra bakka ta'ee fi torban darbe jechuudha. Maaliif baay'ee keessummaa simachuudhaan nama ittiin dorgomsiisamu hin jiru. Nama dhaabatu namni kottaa ol lixaa nyaataa boqodhaa deemaa jedhee nama karaa dhaaba tokko hin kadhatu bu'aa guddaa argateera. Mana isaatti ergamootas keessummattis keessumseera. Keessummaa simachuu guyyaa sana bare miti. Keessummaa simachuu mataa qulqulluu yeroo dubbatu fakkeenya kana qorata. Keessummaa simachuu irraan kan ka'e mana isaatti ergamoota keessumsiise jedhamani. Kanaaf isaaf haaraa miti jechuudha. Kanaaf namichi kuni nama manni kun wantan qabu kan waaqayyooti manni kun kan waaqayyooti namni dadhabe kun haboqotu hadhiqatu hanyaatu hadhugu haka'u nama jedhudha. Kanaaf kwaalitii gaarii qaba sila dubbanneera bakka ta'ee fi kanarran turre yaadan karaa kootiin. Kanaafu keessummaa simachuuttinisi abbaa manaa gaarii cimaa waaqayyo isaa eebbisu. Arras abbaa manootaa isinis torban darbe waa haadha manootaa dubbanne keessummaa manatti fiddee warri jedhanii aaranii goolii dubbii kaasan jiraachuu danda'u. Keessummaa amma kan hin jaallan. Ammas immoo abbaa manaa haati manaa keessummaa jaallatte abbaan manaa keessummaa hin jaallannes jiraachuu danda'a. Isinillee fakkeenya Abrahaam kana fudhadhaa isiniin jenna. Keessummaa simachuun gaariidha. Keessummaa simachuun macaafa qulqulluutu nutti hima jechuudha. Nu abbooma jechuudha. Sagalee waaqayyooti gatii ta'ee fi abbaan manooti keessummaa maaliif natti fiddee jettanii keessummaa yoo dhufe isin jaallanne har'aa ka'aati jaalladhaa. Eebbatu isin argataa isiniin jenna. Kanaafuu qabxii sadaffaatti jabina Abrahaamitti yoo dabarre namatti kan tolu kitaaba qulqulluu keessatti kan inni ittiin beekamu inni guddaan keessaa wanta hin mul'anneef haala hin jirre keessatti waaqayyoo amana. Waaqayyoo galanne guddaan haa ta'u. Haala hin jirre wanta qabatamaa hin jirre irratti jechuudha. Bu'uurri wayituu hin jiraatin jechuudha. Duumessatuun argin. Wanta gara biraatuun argin waaqayyoon nama amanuudha jechuudha. Waaqayyoof galanni guddaa haa ta'u. Boqonnaa 15 lakkoofsa 6 duwwaan daafee dubbisaa akkana jedha lakkoofsa 6 irraati. Abrahaam waaqayyootti amanee inni immoo qajeelummaatti in lakkaa'eef jedha. Yommus dubbii waaqayyoo gara isaa dhufe namichi kun sin dhaalu ilma ofii keetii dhalchituutu si dhaala jedheen Abrahaam. Alatti gadi baasees gara bantii waaqaa ol ilaali urjootas yoo lakkaa'uu dandeesse lakkaa'i jedheen kana booddee immoo sanyiin keessa akkuma hin ta'a jedheen taane jechattii kana an dulloomeera haadha manaan koo dulloomteetti kana otoo hin jedheen wanta zeeroo ta'e irratti waaqayyoon maal godheedha amane qajeelummaatti lakkaa'ame abbaa amantii jedhameedha kun jabina.
jabina guddaadha waaqayyoon amanachuu jechuun waan jiru laalamee miti waan jiru laaltee amantee jechuun amantii miti waan hin jirre irratti waan hin jirre sana keessaayyuu immoo waan amanamuun hin danda'amnedha namni erga umriin isaa darbee keessumaa dubartiin wanti dubartiitti mul'achuun irra jiraatu erga dhaabbate akka saayinsiitti jechuudha hin danda'amu jedhama. Akka waaqayyootti garuu hin danda'amaadha. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Kanaaf iddoo kanatti waan hin ilaalamne waan hin jirretti amane jechuudha. Akkasuma dubbii waaqayyoo duumessan argitan bokkaan argitan garuu dhiibuun kun bishaaniin hin guutedha. Utuu bokkaan hin roobin utuu duumessiin argamin bokkaan hin roobu. Utuu bokkaan hin roobin bishaan akkamitti waaqayyoof garuu hin danda'amu. Hin danda'ama waaqayyoof. Har'allee namooti akkasitti abdii kutattanii jirtan waaqayyoof hin danda'ama. Akka Abrahaam amane waaqayyoon amana eeyyee. Kanaaf amantiin isaallee qajeeluma ta'ee lakkaa'ameef jedha. Qajeelummaa ta'ee amantiidhaan fakkeenyaatti fudhatamamni ree Abrahaam. Fakkeenya gaarii akka ta'e kanaaf waaqayyoon amanachuun nama hin qaanessu. Fakkeenyummaa gaariidha. Kanarratti lallaba bal'aallee. Lallabamuun hin danda'ama garuu yeroo keenyaanis hin daangofna garuu waaqayyoon amanadha. Keessumaa dhimma akkasii keessa warri jirtan sila isinitti torban darbe isin ergaa tokko isinitti meen ture ammas dabaleen isinitti maa waaqayyoon amanadha. Waaqayyo haala ilaalamu kararraadha. Waaqayyo waan gogaa jiisa duwwaa guuta galanna waaqayyoodhaaf haa ta'u. Egaan qabxii tokko waa'ee Abrahaam daballeetu sagantaa keenyas gara galubuutti deemna. Waa'ee amantiisaa beekamaadha. Qabxiin inni taanumaa inni wanta waaqayyo ittiin jedhee godhede gochuun murteessuttis murteessana keessa nama deebi'u miti. Hin gaabbu. Yoo immoo kunis amantiisarraa kan ka'eedha. Walqabata amantiisaatii wajjin. Waaqayyo hin godha jedhee eega sila amaneeti. Ammas waaqayyo kana godhe yeroo jedhu immoo. Gochuu booddee ittiin deebi'u maaliifan kana godhee maaliifan kana murteessee hin jedhu hin gaabbu. Waaqayyo akkuma jedhe gaafa Yisihaaqiin kenneef eega Yisihaaq dhalatee booddee immoo boqonnaa 22 lakkoofsa 1 amma 6 irratti hammam akka isa jaallatu ilaaluudhaafi waaqayyo mucaa tokkitti ansii kennee wareegaan argame mucaa argame kana dhaqiiti aarsa naaf godhe jedheedha. Kanaaf 22 1 amma 6 irratti gaafa laallu. Kun erga ta'ee booddee waaqayyo qoree isa laaluudhaafi Abrahaam jedhee waame. Abrahaamis kunoo asan jira jedhee deebise. Waaqayyo Yisihaaq ilma kee isa tokkicha isa jaallattu fuudhii biyya Mooriyaa dhaqe tulloota keessaa isa ansitti argisiisu tokkorraa qalma gubamaa godhii isa anaaf dhiyeessi jedhee. Abrahaamis ganama barii ka'ee jedha. Wayyoo maaliin dhagaye gurri koo hin jedhu. Maattamitti kun ta'an jedhu. Murtee murteessee kanaaf waaqayyo wajjin murtee sirrii murteessee fi gaabbee booddee nama deebi'u miti Abrahaam jechuudha. Kanaaf kanumti irratti amantiin isaa nama tolaa ta'ee lakkaa'ame keessaa yookiin tolaatti lakkaa'ameef ta'u keessaati amanamee mucaa kana maal jedhaa Ibrootarraa dhaqeen qalma nan dhiyeessa qalma yoo dhiyeesse illee mucaan kun hin du'aa kaasee waaqa deebisee naaf kenna jedhee amaniidha. Kanaafitu murtee isaatiin booddeetti nama deebi'u hin turre. Murteessa yeroo murteessa jechuudha qabxiin dhuma. Baay'ee iddootti amantiinsaa qoramuudha iddoo kanatti Abrahaam maalii fi mucaa kana waggaa dheeraa turanii argatanii mucaa kakuuti kakuun galamee fi waggaa dheeraa eeganii argatanii isuma immoo deebisee aarsaa dhiyeessedheen yeroo sana Abrahaam tasumallee keessan galagalle yaada isaallee keessa beellee saaraadhaan illee hin mari'anne fuudheedhuma deeme. Kun murtoo ejjennoo isaa agarsiisa jechuudha. Egaa murtee murteesse karaa deemutti ka'e illee wanta kana deebi'u dhiisuu yeroo mucaan illee gaafatee meerree oolaan jedhullee garaa laafee illee waan barbaade ta'uudha booddeetti hin deebine. Meerree mo'uu abbaa koo meerree qoraannis kunuutu hoolaan aarsaa meerreennaan hoolaa aarsaa waaqayyootu qopheessa jedheen hoolicha jedhee dhuma itti fufe. Garaan illee hin taane yeroo hoolaan aarsaa meerreedhu. Garaansaa bocbocadhee fudhatee hin deebine mucicha murtooma isaatti itti fufee
kun jabina guddaadha jechuudha. Har'a murtoo murteessuu dadhabuudha. Murteessinee deebine diiguu keenyaan waan baay'eetu nutti hir'ata. Abrahaam garuu ejjennoo isaatti kan cimeedha. Waaqayyoo nu gargaaruga yeroon keenyas deemaa jira kana caalaa dubbachuu hin danda'ama ture. Akka walitti qabuudhaafi Abrahaamiif Saaraan jabinni isaanii kana fakkaata. Akka waliigalaatti waan wal fakkaataa lama qabu. Abajamanii gooftaa bahu. Amantiin deemu jechuudha. Gara biyya hin beeknetti deemu. Deebi'an immoo keessummoota simachuu waliin qabu. Lama immoo kan adda addaa qabu jechuudha. Kanaaf kana fakkaata. Egaa Waaqayyoo jedhe immoo dadhabbiin isaanii maal isa jedhu. Barumsa keenya torbee dukkatti fuunaa jechuudha. Tolegaan daawwattoota keenyaa barumsa kanatti guddaa akka gammaddan abdachaa yeroodhaan daangeffamna gatii ta'ee fi torbee deebinee wal argina. Torbee amma deebinee wal arginutti nagaatti kan isiniin jedhu ana qabbaneedhaaf ingidaa akkasumas istuudiyoo keessan wajjin kan turan ogeessa kaameeraaf sagalee wajjin taaneeti amma torbee deebinee wal arginutti nagaatti nuuf tura.